Mana marii bakka bu'oota uummataatti koreen dhaabbii dhimma qonnaa wixinee labsii qopheesse qooda fudhattootaaf ibsee jira. Wixineen kun qabiyyeewwan abbummaa qonnaa fi tumsa qonnaa dabaluun hammattuuwwan seeraa qaamota miti mootummaa fi dhuunfaa hirmaachisuuf kan oolu labsii haaraa oomishtummaa dabaluudha jedhamee jira. ይህ ረቂቅ አዋጅ እስካሁን በዘርፉ ያልታወጀ አዲስ ረቂቅ አዋጅ ሲሆን ረቂቅ አዋጁን ለመደንገግ ያስፈለገበት ምክንያት Wixineen labsii kun damichaan kanaan dura kan hin labsamnii fi haaraa yoo ta'u, wixinee labsii kana baasuuf sababni barbaachiseef dinagdeen biyya keenya qonna irratti hundaa'uu isaati. Damee qonnaan qulqullinaa fi oomishaa fi oomishtummaa itti fufiinsa qabu guddisuuf qoodni eksteenshinii qonnaa olaanaadha. Fedhii midhaan nyaataa baay'inni uummataa dabaluu fi wabii nyaataa mirkaneessuuf oomishtummaa dabaluun dirqama ta'uun eerame. Kanaaf immoo hammattuuwwan seeraa sirreessaa qonna ammayyeessuuf yaadamuunis himamee jira. በግብርናው ዘርፍ በለውጡ መንግስት መሪነት በአርሶና አርብቶ አደሮቻችን ታታሪነት በሰብል በሆርቲካልቸር በአረንጓዴ አሻራ Damee qonnaa hooggansa mootummaa jijjiiramaan akkasuma tattaaffii qonnaan bultootaa fi horsiisee bultoota keenyaan gama midhaaniin kuduraa fi muduraan ashaaraa magariisaan maaddii guutuu fi misooma bunaa fi gabaa bunaan bu'aan abdachiisaan galmaa'ee jira. Haa ta'u malee sadarkaa guddina amma biyyattiin irra geesseen akkasuma xiyyeeffannaa qonnaaf kennamee fi gumaacha qonni diinagdee keessatti qabuun yoo ilaallamu baay'inni uummataa waan dabalee fi fedhiin oomisha nyaataas waan dabaleef oomisha nyaataa fi gabaa teeknooloojii boodatti hafaan oomishuun waan hin danda'amneef teeknooloojii ammayyaa bal'inaan fayyadamuun oomisha sadarkaa olaanaan dabaluun waan barbaachiseefidha. Qooda fudhattoonni waltajjii kanarratti hirmaatanis qabiyyee labsichaa yaadaa fi wantoota qajeeluu qaban akeekanii murteessummaa isaatiif qaamonni hunduu tumsuu akka qaban gaafatanii jiru. Taateewwan gurmeessuu, leenjii kennuu fi qonna ammayyeessuun oomisha dabaluuf wantoota ijoo yoo ta'an kanas seeraa fi labsiin utubuutu barbaadame jedhamee jira.